Har'a dubartii qofaafin dhaamsa dhaama. Wanniin dhaamu waa 80n jee niin heddummeessisa. Waa 80n jee kanarraati hankuma tokko yoo itti dalaydeewu hedduudha si fayyada, obboleettii islaamaa, bultii hoggaa seente jechuu. Kanarraa mee niin gaggabaabsaa, gaggabaabseetiin oofa jechuu. Tanaaf maaliif jaarsaa fi jaartii hoggaa siin ja'an, haadha manaatii fi abbaa manaa hoggaa ja'an, dorgommiin isaanii kara jannataati. Warri Rabbi sodaatu. Warra Rabbi sodaatu Rabbi isin haa godhu. Warra Rabbi sodaatullee Rabbi walitti haa fidu. Wal afdalu minhum inda Allah. Rabbi biratti eenyu sadarkaa irra qabaa? Warra wal dorgomu sani. Silaa akkana ta'uu qabdi boo bultiin. Bultiin silaa akkana taate waa gaariidha. Jaarsinis isiirra gartee gara Rabbii dhiyaachuudhaaf yaalii godhu. Isiinis akkas osoo taate, yaa Allah, silaa akkana wal dorgomanii dubbiin numa gaariidha jenne. Maaliif ashadduhumaa hirsan, wanni bololuun inninis jannata Rabbii barbaada. Dhiiroo maaliif? Isiin jannata Rabbii barbaaddi. Dhiiroo maaliif? Aboo Rabbi walitti haa fidu warra kana. Maaliif jennaan, alaa ikraamil aakhar, isiin inninis isii kabajuuni jannata barbaada. Khayrii hunda dalaguu keessatti jaartii tolatti oolee waan isiin feetu godhuuf jannata Rabbi irraa barbaada. Isiinis jaarsa isii kana tolatti ooltee waan inni fedhu hunda godhuuf jannata Rabbiitii fi jaalala Rabbii barbaaddi. Aboo warra kanaa Rabbi walitti haa fidu. Wa is'aadii akthar, isa caalaa isiin isa gammachiisu, isii caalaa inni isii gammachiisu, akkana wal dorgomu warri Rabbi beeku. Warra Rabbi beeku san Rabbi isin haa godhu. Akka jara lamaa walit dhufee gaaf tokko akki jetteen, booboo jetteen, eeyi jennaan, naafeetiis bar warra jannataatii jetteen. Hay, akkami beeytee jeen, nuti hundinuu gartee addunyumarra jirra. Ee, gartee jannata seenuu maaliin beeytee? Ilmiif waan fagoodha, maaliin beeytee jeen. Jaarsa jaarti bar hojii tattaa'u jiranii. Akka warra jannataa taane maaltu si beeysisee jee gaafate jennaan, na dhagaye jetteen. Anaa bereedduu bishaan fakkaattu tan harkatteeti Rabbiif galata galchite. Sii fokkotaa kan harkadheetiin sabbare. Ka galata galchee fi ka obsees warra jannataati jetteeni je. Si galtee? Hayyee, wanniin barbaade. Amriin jaarsaa jaartii yoo tolte, yaa salaam, aboo Rabbi isinii haa qajeelchu. Bultii yoo namaa qaceelte wanni kas gammachuun jiru. Yoo jaartiinis jaarsumaan gammachiiseettee fiigaa oolte, inniniis jaartii tiyyaan gammachiise jee yoo fiige, yaa subhaanallah, isiin ni faarsiti, inni ni faarsa, yaa subhaanallah, aboo Rabbi warra akkasii isin haa godhu. Haya, dubartiifiin dhaamsa dhaamuu deema. Gargaarsa Rabbiitiin dhaamsiin an sii dhaamu kun, obboleettii tiyya, si fayyada jeetiin yaada iznii Rabbiitiin. Tayyib, tokkoffaan, obboleettii kiyya, wanni beekuu qabdu bi'anna sirri sa'aadatihaa, gammachuun gartee dubartiin tun eeysa gammachuun isii ka jirtu, fi duniyaaha, addunyaa siitii fi wa ukhraa, aakhiraa sii keeysa. Gammachuun dubartiidhaa tun bakka sadii keeysa jirti. Gammachuu arkachuu yoo feete dubartiin, sadeen kana naa qabadhu. Gammachuun feetu dubartii islaamaa addunya gammachuu ni feeta moo aakhirattis gammachuu, biyya lamaani gammachuu yoo feete, waa sadeen kana keeysaa arkatta. Tokko, taqwaahaa li rabbihaa, Rabbii kee sodaadhu. Wallaahi, yoo sodaa Rabbii qabaatte, nuti Rabbii sodaa dhiifnee osoo hin taane, sodaa Rabbii yoo qabaachuu jechuudha. Sodaa Rabbii qabaachuu takka qabadhu. Yoo sodaa Rabbii qabaatte addunyan milkooyta, aakhiran milkooyta, takka uma je'ati. Wa xaa'atihaa li zawjihaa, qaalii abbaa mana keetii godhu, lamaa qabadhu gartee. Wa hirsihaa alaa is'aadi, jaarsa kee gammachiisuu bololi, jannata harkatta. Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam akki je'e, asirratti hadiisa Rasuulaa tokkoon sii hima. Idaa sallatil mar'atu khamsahaa, dubartiin hoggaanii fi salaata shanan isii yeroo irra tiifattee salaatte. Hayyee hayyee. Wa saamat shahrahaa, baatii Ramadaanaa hoggaa soommante. Hayyee. Wa hassanat farjahaa, zinaa godhuu dhabdee farjii isii hoggaa tiifatte. Wa axaa'at ba'lahaa, qaalii abbaa mana isii, jaarsa isii hoggaa goote, hulaa jannataatirraa ta feeteen seeni jedhaniin. Hanqasumaa qabadhu gaa obboleettii. Dalagaan biraatiis numa osoo qabduu hanqana yoo qabaatte qaalii jaarsaa dubbiin jabduudha. Laaftuu seetee jaarsan arrabsuu fi boksiin tumu irraa if eegi, obboleettii tiyya. Xayyib. Lama, waa 80n irraa takka dubbadhe. Takka lammaffaa seene. Tu'iinu zawjahaa alaa xaa'atillaah. Jaarsa kee qaalii Rabbii godhuu irratti isaaf gargaari. Wa tadhkiiru bilmuhaafazati ala salaati fi waqtihaa. Salaata yeroo irra tiifachuu irratti jaarsa kee yaadachiisi. Wal bu'du min kasbil haraam. Haraam nun nyaachisin ji'iitii jaarsa kee ibsiif itti himi jechuu. Sadaffaan shaakira galata galchi jaarsa kee lizawjiha. Kuni shaakirata lizawjik jechuu bar dubbiin. Jaarsa keetiin shukran jiin namaan hin jettu bar dubartiin. Ka waa hunda fideefii godheefii saniis godhee achiis godhu galata hin arkatu. Akkas hin tahin. Shukran jiin galatoonfadhu jaarsa kee. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee? Man lam yashkuri naas lam yashkurillah. Namni Rabbiif namaaf galata hin galchine Rabbiif illee galata hin galchu. Sadaffaan jaarsa kee galatoonfadhu. Hoggaa inni waa sii fide, awoo kana moo dhahi jalaa dirqama isaatiif fide hoggaa waa fide shukran jiin namni kas fedha. Dhageessee hoggaa waa sii fidaniis waa sii godhan haa ta'u. Haaya afraffaa na jala deem waa 80 sii himu jira. Siifin gaggabaabsa. Afraffaan obboleettii tiyya saabiratun ma'a jaarsa keetii wajji obsi. Bultii yoo obsan malee hin taatu. Warra gartee bilbilaan habiibtii ja'u kana dhugaan seen. Kana kan dubartii bultii harka balleesse. Warri dubartii bultii isaanii balleesse warra alaa kana. Ka jaarsa qabdu jaarsa jalatti hin dhiisan. Hanqa jalaa gabbaatun eeggatan. Si galtee firraa hiikiiti kana naas sii jira ja'an. Hirriibaas tokkoffaadhaani. Waa hundaani tokkoffaadha ja'an. Warra akkanaa kana dubbii balleesse. Obboleettii tiyya obsi. Jaarsa keeti irratti obsi. Inni amala hin qabu. Ka amala qabu ana. Waa hundaan sii godha ja'a. Jaarsi kee si jaalataa sitti aara. Sii wajjin wal loltan. Ka alaa immoo gana harka si naqachuu deema. Goolii si naquu deema beektee gool duggaa jee booda inni sirraa dalaguu ta'a. Inni amma sitti hin aaru. Warra alaa kana ma'asiyaadha. Dallansuu Rabbii jirta. Inumaa Rabbiin si dallanaa jira. Osoo jaarsa qabduu ka biraa janajjanta. Yaa subhaanallah. Kana balleeysi boo dhalaa bultii wallaalchise. Qabachuu didde. Obsi obboleettii Islaamaa. Jaarsi ka horofa irraa tolfatan hin jiru. Hundinuu dhiirti takkuma. Jabeeyfadhu kanuma si fuudhe san. Kanuma nikaa si godhate san sanuma qabadhu obboleettii tiyya. Saabiratumaa isaa wajji obsi. Miskiinummaa haa ta'u haala inni irra jiru hunda irrattuu. Si galtee? Hunda irrattuu obsi. Waa hunda irrattuu jechuun. Obsi. Jazaa Rabbi irra harkatta. Raadiya jaaladhu. Bimaa qasama Allaahu lah. Waan Rabbii sii qoode jaalachuu qabdi. Waan Rabbi sii qoode jaaladhu. Illaa hoggaa heerumte ka jaarsa keetii irra bereedu meeqaa jira. San laaltee wow jettee alatti hin fiigin. Ka jaarsa keetii irra haasawa beekuu jira. Ka jaarsa keetii irra hayyummaa qabuu jira. Ka qabeenya qabuu jira. Ka doktoorummaa qabuu jira. Kan ati dur hin arkin har'a si mul'ata. Dhufee haleen habiibti hoggaa inni siin jee waan san fudhattee kana aboo kana dhama'a jetti bara hoggaa as garagalte. Aboo kun eega rafuudhaa jaalalaa hin beeku. Haalaa kanaa jaalala beeka mee dhaaphoo kana kuchiiseetiin kana seena hin jiin ni'imaa Rabbiiti shakkari Rabbiif kanuma sii dhufe kana iyyatee ichuma irra deebisi. Ganda keessa hin fiigin. Haalaa kijibaa kana bilbila jalaan kaasin. Kana sheyxaanaaf sheyxaana gartee itti cufi. Sii galtee obsi obboleettii tiyya waan Rabbi sii qoode kee kanumaa jabeeffadhu. Miskiina ta'uus fokkotuus duraanuu jaalattee itti seente. Waan inni qabu sanumaa jabeeffadhu. Takka shani isa jira afuri. Shanaffaa hariisatun alaa ziyaadati thaqaafatihaa. Ifiis guddisi. Barnoota waa baradhu. Hayyummaa baradhu. Akka jaarsaa wajji mana keessa horofa dibattee hin taa'in. Akka jaarsaa wajji itti deeman baradhu. Mana keessatti akka jaarsatti khaddaman akka gartee saqaafaa teetis guddisi wayis baradhu jechu. Sammuu tee jijjiiri. Ifiis jijjiiri. Bakka takka hin taa'in jechu. Jijjiirama fidadhu. Waa baradhu jechu. Sii galtee wahiis baradhu. Wamaa yuraqqiqu qalbahaa waan qalbii tee sii laaffisu ta iimaana sii fidu. Bimaa yu'iinu alaa husni tarbiyatihaa li awlaadihaa waan ilmaan kee guddisuu irra si gargaaru. Wa yuqarribuhaa min jannati rabbihaa waan jannata Rabbiitti si dhiyeessu baradhu. Si galtee waan kana baradhu akka itti ilmaan kee guddifattu, akka itti jannata Rabbii hirkattu, akka itti jaalala Rabbii hirkattu, akka itti gartee jaalala jaarsa keetii hirkattu baradhu. Bakka takka hin taa'in. Jaha tuqassir basaraa iyyatee gad deebisi. Kanuma garte hunda wow aboo silaan dur kana heerume ah way hin jiin hoggaa mana irraa baate hunda. Hoggaa tokko garte hunda ah. Awoo kana eessumaa Rabbi na qabee bor. Boo silaa ka heeruman kana turee bar. Ah hin jiin. Sirrii miti wanti sun. Iyyatee gaddeeffadhu. Si galtee wataghuddu basaara idhaa kharajat min almanzil hoggaa manarraa gabbaate deebisi iyyatee gad. Iyyatee lafa gaqqabi. Kanuma deemu hunda bareedaa hunda hoggaa agarte ah awoo silaan kana heerume. Awoo kana waan fedhetti kanneetiin jalaa bahee kana heeruma jettee kana umriin isaatuu deemte gariin akkana jetti bara. Kana umriin isaatu kuttee jirti kun amata meeqa naa wajji ta'a miti hayyee kanaan kana naa wayyaadha wii. Haalatti agartu san. Saafu kara Facebookaatiin hin agartuuree suuraa isaa akkas hin ta'in obboleettii Islaamaa. Iyyatee gad deebisi jaaffaan. Ijji tee manatti haa gad deebitu. Jaarsa keeti irratti deebisi. Ka sii wajji rafu, ka si taphachiisu, waa hunda sii godhu isuma. Ganda keessa hin fiigin. Iyyatee gad deebisi. 7, Tahuthu jaarsa kee kaasi. Alaa silati waalidayhi wa rahimih. Akka haadha abbaa tolatti oolu godhi jaarsi kee. Akka rahima isaa maxxanfatu godhi. Wa takriimihim akka isaan kabaju godhi. Izaa zaaruu hoggaa gartee isaan ziyaaraa godhan. Hoggaaniifi gartee isaan ziyaaraa dhufan akka jaarsi keetii isaan kabaju. Atiis jaarsa haadha fira haadha gartee haadha abbaa jaarsa keetii hoggaa dhufan kabaji. Wa tasbir alaa adhaahum dhibdee isaanii irratti waan miidhaa isaanii irratti obsi. Hoggaa dhufan afaan waan taane dubbachuun isaanii hin oolamu obsi obboleettii tiyya. Haati isaa afaan hoggaa dhufte waa dudubbachuu jira, abbaa isaa waa dudubbata, yeroo warri isaanii kun waa dudubbate obsi. Waan ati hin dandeenye faa dubbachuun mala. Ajrii arkatta, sawaaba Rabbi irraa arkatta. Warri keessan na cinqe hin ji'in, haadha tee maarree na goote, ani harkaa isii hin danda'u. Haadhaa fi ilmoo adda hin baasin. Dhageessee waanin siin ja'u, haadhaa fi ilmoo adda hin baasin. An mana kana sii wajjin jiraadhuu yoo haadha tee tana dhiifte malee, yoo abbaa kee dhiifte malee hin ji'in. Keessaafuu abbaan yoo mana namaa wajji gale dubbi guddata abbaan isaatiis haatiniis ni mala illaa nama gurguddaadha. Obsi obboleettii Islaamaa. 8, Obboleettii Islaamaa 8ffaan saadiqa fi kulli ahwaalihaa. Nama dhugaa dubbatu ta'i yeroo hundaa'u hin kijibin cubbuun hin deemin. Nama dhugaa malee hin dubbanne ta'i. 9, Aniiqatun fi malaabisihaa. Uffanni kee sirraa haa deemu. Uffata hin taane hin uffatin mana hirribaa keessatti. Fi ghurfati nawm wa idhaa xalabahaa li sha'ni keessaafuu hoggaa jaarsi sirraa barbaade. Mana hirriibaa hoggaa seente uffata qaama si maxxanu ka jaarsi kee fedhu uffadhu if dibdee hin deemin. Huccuu mana nyaataatiin jaarsa jala hin deemin. Nyaata gootee kan shunkurtaan sirraa ajooytu yaani foolee achitti fudhattee jaarsa kee jala dhuftee hin seenin. Dhiqadhu huccuu ofirraa jijjiiri. Si galtee? Uffata kee eeggadhu, waan inni fedhu uffadhu mana keessatti, mana hirriibaa keessattiis obboleettii Islaamaa, jaarsa kee duratti. Gariin hoggaa ala deemtu, aruuza hoggaa deemtu, hoggaa bakka takka deemtu ifirraa dalaydee deemti. Jaarsa bira dibamtee teeysi. Maa jaarsi narra fuudha jetti duuba as deebitee. Maa jaarsi kiyya narra fuudhaa jetti. Jaarsi kee ati siif bareedina dhiisi. Yeroo osoo hanqa duran heerumne namni isii irra waa firra guuru hin jiru. Eega takka heerumteef quba hin qabdu. Siitu jaarsa ala baasu jira. Akkas hin ta'in obboleettii Islaamaa. Mana hirriibaa keessatti uffata sirraa deemu uffadhu. Uffanni gariin ka qaama keetii wajji deemu jira. Laaliitii uffadhu jaarsa kee biratti. Dhiira biraa biratti uffadhu hin jenne an. Abbaa mana keetii biratti. Xayyib. 10ffaan laxiifatun fi qawlihaa wa fi'laa. Jechi kee jecha laafaa haa ta'u. Hin arrabsin jaarsa kee. Jecha hamaan si afaan hin bahin. Hujiinis hujiin tee bereedduu haa taatu. Jechi kee jecha bereedaa haa ta'u. Hin feetu dhiirti waan nama arrabsu. Dhalaa nama arrabsitu namni fedhu hin jiru. Sii galtee? Saliixatul lisaan firraa eega namootuu. Dhalaa arraba dheerattu hin ta'in. Ta arraba dheerattu, ta nama arrabsitu nam tokko hin fedhu. Dhiirti tokkolleen hin fedhu. Sii galtee? Arraba kee tiiyfadhu. Jechi bereedaan si afaanii haa ba'u. Hujiin teetis hujii bereedduu haa taatu. 11ffaa Mustaslimatun li zawjihaa Harka kanni jaarsa keetitti. Fi ghurfati nawmi Mana hirriibaa keessatti keessaafuu harkatti kanni hoggaa siin ja'an wa idhaa xalabaa hoggaaniifi gartee mana hirriibaa keessa seente na wajji rafi akka inni hirriibaa deemu ni beeytaami daboo fi guurtee hin rafin harka kannii rafi. Mana kee jirta qullaa jaarsi kee yoo si harke rakkoo maaltu jira? Ciisi qophaawi jala seeni jechu dubbiin. Sii galtee? Waan inni fedhu harkatti kanni duran didin e'ee jettee si gaaliin goggodha yoo kaan na jibba hin ji'in. Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam maal je'e? Dubartuma dubartii jaarsi hoggaa jaartii yaame itti si wajji rafuudhaaf itti dhufuu hoggaa didde. Maleykaan isii abaarti. Rabbiin isitti dallana. Hanga qaalii isaa gootuu. Si galtee? Mana hirriibaa keessatti jaarsa dura mundaq hin jeen. Jaarsa kee qaxxitaa koottu uggaa siin jee jala dhaqi deemi. Wani dheessituuf hin jirtu ellaanuu si fuudhe. Gartee harkatti kanni jechuu. Dubbiin godhinii jechuu kiyya. Si galtee? Haaya. 12ffaan tahtammu jidda linadaafati badaniha. Qaama kee qulqulleeyfadhu. Qaama kee xurii firraa qulqulleeysi. Sirritti qaama kee tiiyfadhu. Qulqulleeysi qaama kee. Itti yaaddawi qaama kee qulqulleeysutti. San booda hoo wa famiha afaan kee haa qulqullaawu. Shunkurtaa faa nyaattee, qullubbii nyaattee, waan foolee afaanii qabaa see nyaattee jaarsa kee jala hin seenin. Uffata kee qulqulleeyfadhu. Qaama kee qulqulleeyfadhu. Afaan kee suwaakkadhu. Waan sirraa ajaawaatti hin dhiyaatin. Fooleen sirraa hin dhagayamin. Waan qulqulluu sirraa arku jechuu jaarsi kee. Si galtee? Waan kana tiiyfadhu. Xayyib. Qaamaas qulqulleeysi. Uffataas qulqulleeyfadhu. Waa hundaahuu booni jala seeni. Afaan keetiis ajaan sirraa hin dhagayamin jechuu obboleeytii Islaamaa. 13 mubtasimatun daa'iman yeroo hunda fuula hin guurin nama seequ ta'i. Yeroo hunda ta seeytu ta'i. Maalif marhatan khafiifata dhill khafiifata dhillii ta'i nama gartee thaqiilata dhillii jaaniin hin ta'in. Nama khafiifa ta'i, nama taphatu, bashaasha ta'i. Anuma gizee hunda fuula guuree hoggaanuma intarneetuma jala achumaaf achi deemu hin ta'in. Nama bashaasha ta'i, nama hin aarre, nama waa fudhatu ta'i, ka obsa qabu jechuu. Si galtee? Nama akkasii ta'i. Xayyib 14 14ffaan ta'allam baradhu anna miftaaha zawjihaa barachu qabdi. Qulfiin jaarsaan banatan qalbii isaa jaarsa kee qulfiin isaan banattu qulfiin jaarsa kee ittiin banattu tan qalbii isaa onnee akkas jettu san ittiin banattu maal tahuu baratta obboleettii islaama kalimatan latiifa. Dhiira jaalala isaa harka deeffachuu yoo feete jechi gaariin si afaanii haa bahu. Siin jaaladhaas ji'iin ibsiif jecha bareedaa dubbadhu. Qonnee isaa banachuu yoo feete. Onnee isaa cufuu yoo feete arrabsi. Akkasi kaa bar namni amma akkas godha. Arrabni silaa amma shari'aa keessatti haraami bar nama arrabsuun dhoorkaadha. Illaa namni islaamaa nama hin arrabsu. Jaarsa kee qolfii isaa banachuu yoo feete sii banamuu isaa jechi gaariin si afaanii haa ba'u. Jechi gaariin hoggaa si afaanii ba'e wabtisaamatan raqiiqa seeqaa bareedaan seeqaa yaani seequu fi jecha gaarii dubbadhu. Fuula guuruu osoo hin taane. Takhruju hoggaa si afaa ilaa udhni jechi bareedaan hoggaanii fi kara gurra isaa dhufe san qulfii isaa onnee isaa banatte jechuudha. Dhaw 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 jette onneen isaa laala akkas dhawatte. Haa kanuma ja'u garta. Aboo bare sii dhabuu hin danda'u wii. Maali aboo nin jaaladha akkana gootee wallaale dhiiroo wayi na gootee wii warra akkas ja'u hin jiru amma. Dhiiroo maal na godhattee ka ja'u jira bar. Aboo isaa barraan jaaladha ja'a. Maali amala gaarii hin qabde. Ja namni akkana jaan bar Oromoon hoggaa jettu namni jaartii gaarii qabu ganda irra hin deddeemu jaan. Hoggaa inni alarraa dhufe waa hundi isaa jaayiza. Qop jettee cina teeysi. Eeysa ganda keeysaa maal godha ree deddeemee? Ta biraa maal ganda keessa deddeemee maal godha? Nama jaartiin itti hamtuutuutu ganda irra deddeema. Namni jaartiin hamtuu qabu aduun akka irraa dhiitu hin fedhu. Saliixatul lisaan hin ta'in obboleettii Islaamaa akkana ta'e jechuu. Si galtee? Jechi gaariin si afaanii haa ba'u. Qulfii jaarsa keetii banadhu. Jecha gaariidhaan. Ha? Jaalala kanniif onnee isaa banadhu. Harka keetti deeffadhu. Jaarsa kee narra fuudhe. Meeqa qaba? Ifiif qabachuu wallaalti. Qabadhu jecha gaariidhaan. Si galtee? Haaya. 15 obboleettii tiyya na dhaga'i. Tahrus alan takuuna fi kulli laylatin aruusan. Halkan hunda aruusa ta'i. Kanarra bololeeti. Halkan hunda aruuza nama seenu ta'i. Akka nama aruuzaa jechuu. Arra dura heerumtee galgaluu akkas ta'uu qabda jecha. Akkaan akkana siin ja'u if hin hifatin galgaluu jaarsa kee akka aruuzaatitti jala seenu qabda. Akka aruuzaa ta'uu qabda. Osoo hirriiba qofa hin taane akka nama arra heerumee tokko ta'uu qabda jechuu. Namni arra heerume jaalala kanna. Sii gartee akkas tahi. Haaya akkas tahi kanarra bololi jechuu. Halkan hunda uffataaniis jechaaniis waa hundaanuu sirreeffadhu. Xayyib. 16 Sarihatu lizawjihaa, jaartiin gaariin jaarsa keetii wajjiin dhugaatti dubbadhu. Waan jiru takka hin dhooysin, sarihaa ta'e. Maaliif? Waan fiimaa tuhibbu wa takrah, waan jibbituu fi waan jaalattus haqa jiru, waan si keessa jiru san itti dubbadhu jechuu. Hin dhodhooysin, waa dhodhooysuun gaarii miti. Waan jiru takka if keessatti hin qabini, dirree baasi itti himadhu jechuu. Fedhu waan san ni jaalata, fedhu ni jibbata. Garuu saraahaa waan si keessa jiru waan san itti himadhu. Tayyib. 17 Wanni beekuu qabdu bi'annahu laa budda fil hayaati zawjiyya, jiruu bultii keessatti, bultii jaarsaa jaartii tana keessatti, laa budda, hafiinsi hin jiru, min attanaazuli ahyaanan, osoo beekanii waa waliirra dabru. Tanaazula qabdu, yaani osoo beeytuuti waan takka firraa dhiisuu. Waa hundi akka hin arkamne beekuu qabda. An ba'di maa tuhibbu, waan jaalattu garii, waan jaalattu beekaa dhiiftee bira dabarta. Garii waan takka osoo jaalattuuti bultuma tee tanaaf jecha dhiiftee bira kutuu jira jechuu. Maaliif? Jaarsa kee kana ka jaalattu jecha. Min ajli zawjiha, jaarsa isiitii jecha waan garii silaa jaalattu dhiiftee bira kutu qabda. Osoo feetu waan inni godhuu hin dandeenye faa jira. Waan ati feetu tan inni fiduu hin dandeenye jira. Jaarsaa jecha waa bira kutu qabda jechuu. Maaliif? Min habiibi saadiq, jaarsa sii ka dhugaan sii jaalatu kana, yuhibbu maa yuhibbu, waan jaarsi jaalatu jaalachuunis barbaachisaadha. Tayyib. 18 Wanni beekuu qabdu jaartiin, haati manaa jechuudha. Bi'anna alhayaata zawjiyya, bultiin isla jaarsaa jaartii tuni, badlun, kanniteeti, wa akhd, kannitee fudhatta. Kannitee fudhatta jechuudha. Laffaateeti waa hunda gootee akkasiis taatee harkatte jechuudha. Akkam jechuudha akkana jechuun? Walaysat akhdun faqat, fudhachuu qofa osoo hin taane kannitee fudhatta. Jaalalaas kanniteefiiti isarraayis jaalala fudhatta. Sii galtee? Horkitee mana keessattis jaarsa kee kaddamtee akka si kaddamuus taata. Maal jechuudha kana jechuun? Hojjedhu hojjechiisi jechuu. Kanniitii fudhadhu jechuu. Teeyseetuma nan jaalatu ii jechuun waa irraa eegachuu miti. Atis jaalala kanniif. Hoggaa gabbaatee suuqa dheeyte wayis bitiif, hadiyyaas akkuma isaatti jechuu. Kannii jechuun kannii fudhadhu jechuu. Isin lachuuti. Haya. Tayyib. 19tti deebinaa. 19 Tajannab lawma zawjiha, jaarsa si gaaluu irraa fagaadhu. Fi amri dhii baalin, amma wooma hin taane keessatti. Maa akkana taata, maaliif akkas godhi, maa ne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 n, hin fagaadhu waan san irraa. Si galtee? Allawmu daa'im, yeroo hunda ati kana goote, ati kana jette, gaafa kana akkana jette, ati gaafa kana akkana goote, fagaadhu waan akkasii irraa. Wanni bultii balleessa waan akkanaati. Wanni bultii balleessu lawm, yeroo hunda waa si gaalu jechuudha. Ati maa akkas goota, ati akkas hin goone, waan hin gaafa kan si kanne kana goote, gaafa sana akkas goote, nenenenena. Si galtee? Wafii kullin hafwa, yeroma silaa inni dogongore hundaa'u itti lafa kaate, ati gaafa saniis akkasi, ati gaafa saniis akkas goote, ati gaafa saniis akkas dalayte, irraa fagaadhu. Famin a'zami asbaabi dayqi sadr, wanni qoma nama bal'isee jibbansa fida waan kana. Waan kana jechuun wanni fira walirraa baqachuu wanni fida. Gisee hunda hoggaa seente mataarra nama iyyaa ooluu. Akkana goote, akkana goote, waan hin gaafa kaan siin jeen goone, waan sana akkas godhe, irraa fagaadhu. Wanti tuni qomtisaa tuni bakka silaa si jaalatu jibbansumaatu dhufa, walirraa dheessuu dhufa jechuudha. 20 Beekuudha qabdi dubartiin bi'annahu laa yujadu zawjun kaamil, jaarsi guutuun hin jiru. Ka waa hunda dhibbarraa dhibba qabu akka hin jirre beekuu qabdi. Abbaan manaa ka dhibbarraa dhibba waa hunda qabu hin jiru haa. Wayoo harafarraa tolfattaa? Akka ifii feetutti bara hin fidattu. Si galtee? Ka waa hunda qabu hin jiru illa nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyi Rabbii malee sallallahu alaihi wasallam. Warra gartee Rabbiin isaan tiisee egaa kanneef malee jechuudha. Jaarsa dhibbarraa dhibba waa hunda qabuun harkadha hin jiin. Si galtee, obboleettii tiyya? 21 21 Tuhaafizu ala adkaarihaa oordiyaa, ganamaa galgala zikrii ganamaa galgalaa irratti hiifadhu. Quraana qara'uus guddusi. Watajannaba sihirii fi karaa sihirii itti godhanii fi karaa sihirii fi waan sihirii namatti hin godhan irraa fagaadhu. Akka jaarsi kiyya dhalaa biraan laalleen dha godha jettee sihirii itti gootee bultii Rabbiinis wal dhabdee jaarsa keetis hin dhabin. Karaa sihiriin nama geessu, falfala warra san irraayis fagaadhu. 22. Ta'allama anna zawjahaa, wanni beekuu qabdu dubartiin jaarsi isiidhaa kun mislahaa akkuma isiiti, akkuma dubartiiti, yuhibbu thanaa, faaru fedha. Namni faaruun fedha hin jiru. Akkuma isiin faaruu feetutti inninis faaruu fedha. Tana beekuu qabdi dubartiin. Wa ilaani shukri, galatoonfachuu fedha. Yeroo hunda galata dirree baaftee galatoonfachuudha fedha jechuu. Wa yas'adu bilghazali, hoggaanii fi gartee maal jangaa wanni isa gammachiisu jaarsi ghazal hoggaa jan xaqqasuu, mana keessatti gaa maal jettaniin wajjiin taphachuu yaani kana fedha jechuu. Wajji taphachuu, alghazal wanni jaamu, mana keessa jaarsaa jaartiin yaani waan takka wal dura fiiganii waa waliin jechuuf jecha wajji taphachuu jechuu. Alghazala kana ni fedha jechuu. Akka gartee nama jaalala haareetti akkasa waan kana ni fedha jaarsi, beekuu qabdi, kuma isiin feetutti fedhaa jechuu. Haya, 23, wanni beekuu qabdu dubartiin jechuu anna qurba badanihaa min badani zawjihaa, qaamni isii qaama jaarsa isiitti dhiyaachuun, liyadeeha alaa badanihaa, harkisii, min akbar asbaab dawaami ilmahabba. Qaamni isaanii kun walitti yeroo hunda dhiyaachuun, harka walirra kaa'uun, qaama walirraa dhiquun, hoggaa ciisanis garaa jala wal kaayachuun jaalala fiddiya, jaalala dawaam gooti, jaalala fiinxa baafti jechuu. Qaamni isaanii yeroo hunda wal tuquun kana jechuun namni hirriiba qofa wal hin fuudhu. Hoggaa ta'anis walirra ciqilfatan, hoggaa nyaata godhaniis, hoggaa wajjin deeman ni beeyta gaa, chiis chiis, qaamni isaanii iddan fagaatin jechuu. Dubbiin maal jeetiin sii magaa yoon darsa keessa deeme booda waa hunda haasoitan jettanii sii galtee, qaamni isaanii iddan fagaatin walit dhiyaachuu qaba jechuu. Kophaan rafin, firaasharra hoggaa rafaniis, hoggaa ta'aniis walit dhiyaatanii taa'u, hoggaa dhiqataniis ulaatti cufattee ifumaa kophaa dhiqachuu osoo hin taane yoo walirraa dhiqan bareedaadha jechuu. Maaliif? Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan isaa fi haati mu'mintootaa dalagaa turan jechuudha. Walirraa dhiquunis wal taphachiisuunis mana hirribaa keessatti kun waan jiru jechuu. طيب، 24، لا تنام قبله، jaarsa dura rafin، إلا للضرورة، yoo dirqamte malee. Jaarsa kee dura lafa dhooytee rafin yoo dirqamni si godhe malee jechuu. Dirqama yoo dirqamte rafuu ni dandeessa. Akka dhukkubsataa haa ta'u, akka dirqamaa wanni takka ta jirtu yoo taate, kuni rakkoo hin qabu. Namni tokko wanni ta'a jechuu, yookaan gartee nama halkan dalagufaa taati tahaa jechuu. Inni dalagaafaa jiraachuun mala waa hedduu jira. Yeroo akkasii malee yeroo jaarsi mana jiru oluma baatee dura dib, osuma inni alaan galle dib hirriba. Yoo jaartiin akkanaa maal nyaanni hoggaa dhufe hirribaa haa dhadhee mee hiraan eessa jira, hirribaa kaatee jedhe digacha kun hojii fudhadhu jetti. Siin ta'in akkas jaarsa dura rafin jechuu yoo dirqamaa waan dirqamaa taate malee. طيب، 25، تحتسب الأجر في كل أفعالها، waan dalaydu hunda ajrii rabbi irraa eeggadhu. Hoggaa nyaata gootee, waa hunda gootee, uffata isaa dhiitee, mana qulqulleessitee, ifirraayis qulqulleessitee, waa hunda dalayde kana ajrii rabbi irraa eeggadhu. Yoo gartee inni tolfattee kanatti kagalata hin beeknellee ta'a, jaarsi gariin sii ilaal, nyaata bareedaa goota, galatoomin isa bira hin jirtu. Akkanaa jira bara. Nyaata bareedaa gootes galatoomin jiru. Yoo fuula firraa tottolchitee, firraa gaa uffata bareedaa uffattee dhufte, satuni mudhiina kutuu deemtii kaja'u jira jechuudha. Ati waan dalaydu hunda keessattuu ajirii rabbirraa eeggadhu jechuudha. Waan dalaydu yeroo nyaata gootus, yeroo mana qulqulleessitus, yeroo uffata dhiitus, yeroo if qulqulleessitus, yeroo waa if diddibdullee yoo taate ajirii rabbirraa eeggadhu jechuun baleetti tiyya. طيب، waan dalaydu hunda keessatti ولا تتسخط لما تجد من تعب، yeroo dadhabde hunda hin aarin, hin dallanin. Amma nyaata gootee, as dalaydee, kaatee, mana huccuus dhiitee, manaas qulqulleessitee, dalagaan tun gaa mudhiis hotti si galtee, gariin dalagaa faa deemtee, duggaa dalagaa deemtee dhufte, huccuun isaatu wal geessee, wal geessee, wal geessee teessi. Dhiirti gariinis akkasii jira, kanuma walii qabee taa'uun. Rabbi isaa haa qajeelchu, akkasiitis rabbi isaa haa qajeelchu. Kadantaan qabnee jira, waa hunda walii qabee darsa isaa teessi dhuftee, eeggaa kanatti guurtee, qulqulleessitee, achi galtee, nyaata jaa akkana itti fiddi si galtee, ajrii rabbi irraa eegalu. Hin dallanin, waan si mudate hundattuu hin dallanin, numa obseeti, sawaaba rabbi irraa harkatta. Namni obsee. Ajrii isaa dachatti hirkata, obboleettii tiyya, obsi jechuudha.